Seenaa Addajjaal, Almasiihu Dajjaal. Masiihu Dajjaal jechuun Dajjaal kan ganaa aakhiru zamaan hin baha jedhamu sun eenyu inni maqammaan isaatu? Man huwa almasiihu Dajjaal ومتى يخرج ومن أين سيخرج وهل هو الآن موجود وهل هو من بني آدم؟ Waan akkanaa irraa insha Allah haasofnaa jechuudha. Masiixi Dajjaal jechuun eenyu, maqaan maalin, maalummaan isaatu eenyuun akka ta'e. Masiixi Dajjaal, Addajjaal kan jedhamee yeroo hunda haasahamu nama moo, shayxaana moo, jinni moo, hayawaana moo, moo bifti isaatu hin beekamne moo maalinda? Ammas yoom bahaadha? Yooma wanti akkamii argame Masiixu Dajjaal, Dajjaaliin kun kan Rasuul sallallahu alaihi wasallam Qur'aana keessatti illee himamee mallattoo qiyaamaa gurguddaa irraa tahu irraa mee maal inni in matammaan isaatiyyuu maal inni jechuudha, obboleeyyan kiyya, insha Allah kanarraa haasofnaa jechuudha. Seenaa Masiixu Dajjaal jechuun ammoo seenaa guddaadha. Akkasuma wanni inni irraa haasofnu eessaan baha, dachi biyya kamiitiin bahaa? Inni namichi kun har'a jira moo du'ee jira? Eessa jira yoo jiraate? Ammoo namoonni isa hordofan yeroo Dajjaal kun bahu eenyutu akka isa hordofu insha Allah waliif dubbannaa jechuudha, obboleeyyan kiyya. Viidiyoo kana osoo dubbii tanatti hin seenin mee viidiyoo tana share waliif godhaati. Seenaan tun seenaa namni hundinuu, seenaan namni hundinuu barachuu qabu, seenaa nama islaamaa tahee barachuu qabu jechuudha. Akkasuma wanni har'a irraa barannu fitnaan isaa, wanni inni nama godhu maal, inni yeroo akkamii baha, maal nama godha, azaaba harkaa qaba moo jannata harkaa qaba moo, hojiin isaa maal inni yoo bahee, ammas fitnaan inni ittiin nama fattanu maal inni, biyyoota meeqa keessa akka inni naannahu, inni nama tokkicha moo nama meeqa akka ta'e insha Allah irraa dubbannaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya, kana dura osoo seenaa Dajjaalitti hin seenin, Dajjaal wanni nu beekuu qabnu mallattoo gurguddoo qiyaamaan bu'uudhaaf mallattoo gurguddoo irraa sadarkaa lammaffaa irratti argamaa jechuudha. Inni bahee jennaan wal duuka hordofti, addaan hin cittu. Mallattoon gurguddoon 10 baatee yoo jette qiyaamaan achi boodanii dhaabatte jechuudha. Ammoo Dajjaal kun bahuun duratti mallattoolee inni bahutti akeekutu jira. Mallattoon kun maal akka ta'e insha Allah waliin dubbannaa jechuudha. Khalqaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kana uumeef haa barataniif jechuudha, obboleeyyan kiyya. Dajjaal jechuun Huzeyfaa irraa odeeffamee hadiisa tokko keessatti اطلع النبي علينا صلى الله عليه وسلم, nabiyyiin Rabbi gaafa tokko nurratti bahee jedhe saxaabtichi tokko. ونحن نتذاكر, waa haasofna, walitti haasofna. قال ما تذاكرون, maal haasoftan yaa saxaabaa kiyyaa jedhaniin. قالوا نذكر الساعة, guyyaa qiyaamaa bar, waa'ee guyyaa qiyaamaa irraa haasofna yaa ergama Rabbii jedhaniin صلى الله عليه وسلم. قال إنها لن تقوم حتى تروا قبلها 10 آيات. Qiyaamaan isin har'a irraa haasoftan hamma waa 10 argitanitti qiyaamaa hin argitanii, qiyaamaan tun dhaabachuu dura waa 10 arguu qabdanii jedheen jechuudha. فذكر منها, waa kurnan kana tartiibaan hime. Maal jedhe? الدخان, دخان irra, فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. Aarri addunyaa kana qullofee aarri bahaa jedhe awwala. Lammaffaan ammoo والدجال, Dajjaaltu bahaa jedhan. Mallattoo qiyaamaa gurguddoo irraa kan lammaffaa irra jiru maanni? Dajjaaltu bahaa jedhe. Sadaffaa irratti والدابة, hayawaana tokkotu bahaa jedhe, daabbaa kan jedhamu. Daabbaan kun eessaa bahee? وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا من آياتنا لا يوقنون jedha Rabbi سبحانه وتعالى. Mallattoo qiyaamaa gurguddoo irraayi. Nama bira dhayxee chaappaa nama dhoyte jechuudha. Muslima kun kaafira, kun islaama jettee irra nama barreessa jechuudha. Mallattoo qiyaamaa gurguddaa irraayi. ونزول عيسى بن مريم, Iyesuus Kiristoos yookaan Ciisaa ibn Maryam bu'uudhaa jedhe mallattoo qiyaamaa gurguddittii irraa. Nabiyyaallaahi Ciisaan bu'uudhaa. ويأجوج ومأجوج, Ya'ajuujii fi ummanni Ma'ajuuj jedhamu gosti lamaan kun lafa kana jalaa bahuudha, kan duraan Zulqarnayni dachii irratti cufee jedhe kanatu ganaa dachii kana irraa bahaa jedhe. وثلاثة خسوف. Cinnaniinsa sadii haga argitanii qiyaamaan hin dhaabattu jedhe. Khasfun bil mashriq goha dhihaa kanaan, bakka bahaa kanaan, naannoo bahaa kanarraa Aasiyaa jennu kara karaa kanaan hamma dachiin cittutti qiyaamaan hin dhaabattu jedhe. Wa khasfun bil maghrib gara biyya dhihaa kanatti illee dachitu hamma cittu qiyaamaan hin dhaabattu jedhe. Wa khasfun bi jaziiratil arab Cinnaniinsi tokko ammoo kan dachiin cittuun biyya Arabaa keessaan hamma dachiin cittutti hin dhaabattu jedhe. Wa aakhiru dhaalika kana hundarraayyuu dhumatee, wanni kun hundinuu dhumatee, wa xuluucu shamsi min maghribiha aduun duraan karaa bahaa kanaan baatu asumaan gad dhiitee asiin ol gargalti jedheen subhaanahu wa ta'ala. Garuma dhiite kanaan baateedhan ganama kana kana kun argamu malee qiyaamaan hin jirtu jedhan jechuudha rasuul sallallahu alaihi wasallam. Akirri kanaa maanni naarun takhruju min al-yaman ibidda takkatu biyya Yaman irraa baha, taxrudu nnaasa ilaa mahsharihim gara guyyaa qiyaamaatitti, gara ardii mahsharitti nama oofti, tabiitu ma'ahum haythu baatu bakkuma isaan waliin bulan nama waliin bulti jedhe. Mallattoo qiyaamaa gurguddoo irraa yiban. Ibiddi sun dhaabannaan achi booda falaa shay'a garreen afuufamuu malee guyyaan qiyaamaa dhaabbachuu malee hin jiru jechuudha. Kana irraa addajjaal dajjaaliin irraa haasofnaa jechuudha. Mee aduun bahuu, yaajuujiif maajuuj dachii keessaa yaa'uun, waan adda addaa, waan amma daabbaan kun bahuun dura, kana hunda dura dursumaa inni dukaanaa fi addajjaali. Mee dajjaal kun eenyu, maal akka tahe insha Allah irraa haasofna. Namoonni beeytanillee beekumsuun tarii yaadannoo isiniif dabaluu danda'a. Kun ammoo irraa barachuu dandeettan jedhee yaada obboleeyyan kiyya. Obboleeyyan kiyya, dajjaal dura osoo hin seenin akka borumsi kun borumsa jajjabaa ta'erraa Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii turan? Waa'ee dajjaal irraa maal jedhanii turan jechuudha. Sahaabaan osoo muka keessa taa'an, osoo tataa'an jechuudha. Rasuulli wanta kana itti haasahuu irraa maal jedhan sahaabaan? Akkuma homa dajjaal muka kana keessaa nutti as bahaa jiru nutti fakkeessanii jedhan. Yaani musiibaa guddaadha. Ammallee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Nabiyyichi tokko ergamee hin hafne, nabiyyoonni hundi isaanii waan irra walii galantu jira. Abuunaa waahid wa ummunaa shattaa jedhan ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Abbaan keenya tokko, haati keenya garagaraa jedhan. Akkana jechuun aqiidaatti karaa tawhiida qabachuu, Rabbii tokkicha jedhaati itti amanaa jechuu irratti Nabiyyallaahi Iisaallee, Nabiyyallaahi hundi isaaniitiyyuu maal jedhanii irra walii galan? Rabbi tokkicha. Walaakin ummahaatuna shatta. Karaan shari'aan nuti ittiin ummata Islaamaa gorsinu garagaraa jedhan. Mee fakkeenyaaf zamana Nabiyyallaahi Muusaa salaanni 50 yeroo kam salaatanii, akkamitti salaatanii namni irraa beeku hin jiru jechuudha. Uffanni duraan yoo asin dura boojuu lola tokko lolanii jedhan booji'achuun hin danda'amu, namni hin fudhatu, ibiddatu naarun tanzilu min samaa ibiddarraa fuutee, ibiddiri samii irraa buutee boojuu san nyaatti jechuudha. Walaakin zamana keenya wanni kun addaa jechuudha akkaataa itti Rabbiin gabbaru. Kanaaf laa ilaaha illallah irratti walii galteedha. Tartiiba islaamummaa irratti malee akkasuma jechuudha. Garuu wanni nabiyyoonni hundi irra walii galan maal inni kan lammaffaadha? Dajjaaliin irra walii galan. Nabiyyuun tokko ergamee hin hafne jedhan, ummata ufii dajjaaliin irraa baqadhaa, fitnaa dajjaal irraa ummata ufii dinniinu malee hin hafne jedhan ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Subhaanallah. Yaani fitnaa akbar fitna, yaani fitnaa irra guddoo, fitnaa addunyaa tanarratti argamtu irraa jechuudha. Ammoo Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Inni bahiinsi isaa hin hafu, laa mahaala, hafiinsi hin jiru, bahuun isaa dhibbarraa dhibbatti ni baha. Yoo osoo ani isin keessa jiru ka bahu taate, fa in yakhruju ana fiikum, osoo ani isin keessa jiru ka inni bahu yoo taate, fa ana hajiijuhu alaykum. Anatu irraa isinii dandaha, irraa isin uf qaba, fitnaa isaanatu irraa isin uf qaba. Yoo ammoo gaafa an du'e ka bahu taate, yaa cibaadallaahi fathbutu, dachee namni hundinuu lubbuu ofii irratti itti gaafatamummaa qaba, gadhaa badhaa jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yaani fitnaa gurguddaa irraa fitnaan hammas geettu takka hin jirtu jechuudha. Mee man huwa almasiixu dajjaal? Masiixu dajjaal jechuun eenyu ni mee awwala mata duree wama kana irratti ilaalla jechuudha obboleeyyan kiyya. Huwa rajulun min banii Aadam. Inni banima Aadam kanarraa jechuudha. Walaakin leeysat qudratuhu ka qudrati albashar. Dandeettiin isaa garuu akka dandeettii ilma namaati miti. Dandeettii ilma namaan addaa qaba Masiiha Dajjaaliin kun jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni isa ergeef akka nama fattanuuf fitnaadha. Namnummaan kamiyyuu fattanamu malee imaanni isaa gadi hin seenu jechuudha. Ahasiba annaasu an yaquu rasuulli quraan rabbi jecha suuraa rum keessatti sa ilmi namaa ni seha afaanuma kanaan amanne jedhanii wahum laa yuftanuun osoo isaan hin fattanamin laa fattanamuun dirqama jechuudha islaamummaa keessa yoo qabaatan. Huma rabbiin fedhen si mokkora. ولنبلونهم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين جل ربين ما تكيتين سمكرا إنما أموالكم وأولادكم فتنة قبين سمكرة جتشودا جارتين سمكرة وهمم أتكاتي قد دابت سمكرة جتشو رب سبحانه وتعالى أكسم الدجال كان اللي رب سبحانه وتعالى كان بوسف مالي في المنامات مكرو في جتشو رسول ربي صلى الله عليه وسلم hadiisa hedduu keessatti waa'ee isaa irraa himanii kan jedhan irraa akka namni fagaatuuf. Dajjaal kun ni baha jechuudha. Irra ulamaan gurguddaan ulamaa irra beekamaa ilma namaa biratti ilma namaatiin isa beekanii jechuudha. Dajjaal kana. Dajjaal kun yeroo Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jiran sahaabaan arganillee ni jiran. Sahaabaan arganillee ni jiranii jechuudha. Osuma Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jiran namni tokko jiraataa ture zamana san keessa obboleeyyan kiyya. Afwan. Kana waan ta'eef dajjaaliin kun wanni inni ittiin beekamu keessaa jechuudha. Wanni dajjaal kun ittiin beekamu zamanuma ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam jiran ulamaan hin jiraa jedhanillee ni jira sahaabaan dajjaalii kanallee zaahiruma zaati isaa arganillee ni jiranii jechuudha. Mee namni nama tokko Ibnu Sayyaad kan jedhamu maqaan isaa Saafiidha. Ilma Sayyaad jedhaniitti ni yaamanii jechuudha. Sayyaadiin kuni nama osoma rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam madiinaa keessa jiran bahe irraayi nama jajjaba irraayi jechuudha. Gaafa inni dhalatu sahaabaan ergama rabbi sallallahu alaihi wasallam dajjaal kun bifti isaa akkanaa maalummaan isaa akkanaa jechuu dhagahanii nama kana sifa dajjaaliin irratti argan irratti arganii jechuudha ibnu sayyaad kana irratti. Dhaqanii rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam mee deemaa gaafadhaa akkami mee guyyaa meeqa dhalate hagam turee dhalate kan jedhu kana gaafadhaa mee jedhanii. Dhaqanii haadha ibnu sayyaad tana dhaqanii waggaa meeqa dhalate akka daa'imaatti dhalate moo akkami jennaan ji'a 12tti dhalate ji'a 9 miti laal ji'a 12tti dhalate jedhanii. Hayyee akkana jettii jennaan dhaqanii mee deemaa gaafadha ammallee yeroo dhalatu akka ilma namaa akka daa'imaatti iyye moo akkami jennaan dhaqanii haadha gaafatanii akkami iyye jennaan akka nama daa'ima ji'a tokkootitti iyyee jedhe yaani yeroo garaa haadhaatti gadi bahu iyyinsi isaa adda jechuudha. Sifti isaallee adda ijji isaallee ammoo akkuma rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhan sanitti wanni jedhan. Dajjaal jechuun maqaan isaa summiya bilmasiih addajjaal li'annahu mamsuuhu al'ayni lyusra fahuwa a'war laa yara illa bil'ayni illa bi'ayni waahida. Dajjaal jechuun masiih jechuun haqaadha yookaan ammoo haqamaa jechuudha. Wanni inni ittiin yaamameef ijji isaa tan bitaadha haqamtuudha jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ijji mirgaa ammoo A'war waatu irra jira biduu wahiitu irra jira jechuudha. Amma ija isaa tana masiixi wanni jedhameef ijji isaa waan haqaa ta'eef haqamaa jechuudha. Yookiin ammoo gabroota rabbii dachii irraa osoo inni hin ergamin dura salaasu sanawaatin ijaafin dachiin waggaa 3 osoo inni hin ergamin dura qaaxiin bu'ee hayawaanni wanni takka addunyaa tanarratti nafu jechuudha lafarraa haxaa'ama. Saniif waan sharriin isaa lafarraa waa haxaahu jedhamaa jechuudha. Dajjaal jechuun ammoo waan mukhallax waan waa walitti laaquu jechuudha. Aanan fuutee bishaanii yoo laaqxe waliin laaqame jedhama. Wanni inni ammoo dajjaal dajala yadliju jedhameef jechuudha. Waan waa walitti haxaahu jechuudha addunyaa tana. Khayriin isaallee sharriin isaallee wal keessa haxaa jannata fidee jannata harka kana qabatee kuni jannatadha. Jahannamillee harkuma kana qabate. Ibidda harka qabatee bishaan harka qabatee kana jannanni jedha. Samaa ammuma tana fuudhee samaa tanaan gadi roobe jedhaan. Namoota du'an akkoo abaabayyuu asiin dura warra dhuman asiin dura dhuman kaasee shayxaana itti fakkeessee kaasee ana rabbukum ani rabbii keessanidhaan ilma banii aadamiin jechuudha. Yaani fitnaa fitnaa addaati, fitnaa addaa qaba jechuudha namtichi. Subhaanallah, rabbi achiin nun gahin obboleeyyan kiyya. Azifatil aazifa jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qiyaamaan kalooytee jirti jedha. Ka gaafa waggaa 1400 dura qur'aana kana keessatti qiyaamaan kalooytee jedhe, hardha maaltu akka itti aanu subhaanallah rabbii fi rabbuma bichatu beekaa jechuudha. Wanni duraan isin dura mallattoon gurguddaan kun osoo hin argamin waa hundatu jira ka jedhan uumamee jira jechuudha addunyaa tanarratti. Egaa mee wanni inni Ibnu Sayyaad kuni nama ilmoo Yahudaati, ummata Yahudaa irraayyii jechuudha Ibnu Sayyaadiin kun. Ibnu Sayyaadiin kun Masiihu Dajjaali kana fakkaata wanta wanta nama ajaa'ibsiisu. Gaafa tokko Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam deemanii, inni gaafa kana umriin isaa waggaa 15f deemaa jechuudha. Abdullah ibn Umar faa, Umar ibn Khattaab faa, Abu Bakr Siddiq faa waliin deemanii namticha kana shakkan. Way dajjaalin tahaa, dajjaali way tahaa, tarii dajjaali way tahuu danda'a laata jedhanii shakkiin itti heddummaate. Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam ammoo akka ilma namaatitti illee hin dhalanne, ji'a 12 dhalate. Gaafa dhalatullee ammoo hin iyya, ijji isaallee ammoo akkuma Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhan takka kurusuu qabdi jechuudha. Kanaaf shakkan. Rasuulli dubbii kana adda baafadha jedhanii deemanii Umar bin Khattaab fa'a wajjin osumaa deeman bira gahanii, hattaa daraba dhahrahu biyadihi, Rasuulli duubaan dhufanii osoo inni hin argin harka isaa kan akkana gadi dhahan jechuudha, duyda isaa gadi dhahan. Thumma qaala libnu Sayyaad, Ibnu Sayyaad kanaan maal jedhan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Atashhadu anni rasuulullah? Abboo yaa Ibnu Sayyaad, ani rasuula Rabbii tahuu na beektaa jedhanii Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana namtichi fanadhara ilayhi Ibnu Sayyaad, qara akkana mataa gadi qabatee taa'a, akkana ol jedhee fuula Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam keessa laale namichi kun bara. Yeroo kana ashhadu annaka rasuulul ummiyyiin jedheen. Ati rasuula Yahudaati miti, rasuula ummiyyootaati, ka warra Arabaati, ka warra barreessuu hojii hin beeyneeti jedhe. Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam maqaa xiqqaa wayitiin hime jechuudha. Yeroo kana faqaala Ibnu Sayyaad li Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Namichi ajaa'ibaa bara, umriin isaa xiqqishuudha, waggaa 15 hin geenne. Rasuula Rabbi akkana ollaalee, awwaala ati rasuula Yahudaati miti, inni Yahudaa ture nama biraatiin. Amma booda Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam ija keessa laalee maal jedhaan? Atashhadu anni rasuulullah? Aboo yaa Muhammad, ergama Rabbii ta'uu kiyya na beeytaa jedhaan. Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam jedhaa bara. Rasuulillee maal jedhan? Atashhadu anni rasuulullah? Abboo, ani rasuula Rabbii ta'uu na beeytaa inni jedhuun, inni illee maal jedhaan? Ana hoo rasuula Rabbii ta'uu na beeytaa jedhaan jechuudha. Subhaanallah, yaani daa'ima waggaa kudha haganaati shubhaa godhatee jira jechuudha. Yeroo kana فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرفضه رسول الله، رسول ربي دبي كان أني رسول ربي تنسن بيكو جرنيني ما جرى. آمنت بالله وبرسوله، إرجم ربي في ربي كي يتلي أمن إجراء أني أكاتي أمو رسول أنت هنسي بيكا يعني دي دنجت رسول صلى الله عليه وسلم. ثم قال رسول الله: وماذا ترى؟ أبو مي ابن سياد، أتي مي مال تستي هاسا مال مال أرجتا maal inni akkana si godhu kun? Umriin kee daa'ima, yaani wanni inni haasahu ammoo ofii oli maaltu si dhagahamaa jennaan, qaala ya'tiinii saadiqun wa kaadhibun, wanni dhugaallee natti dhufa, wanni kijibaallee natti dhufaa jedhaan jechuudha. Yeroo kana Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Faqaala Rasuulullahi: khulita alayka al-amr, dubbiin si harkaa wal dhahee jedhaniin jechuudha. Asin kijibaa, asin sheexaanni asin kijiba itti fidee, asin ammoo dhugaa itti fide. Dubbiidha malee, dubbii si harkaa wal dhahee malee kun ergamaa Rabbi ta'uu sin akeeksisuu jedhaan jedhanii Rasuulli. ثم قال له صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbi maal jedhan? Inni qad khaba'tu laka khab'an, ani sammuu tiyya tana keessatti Rasuulli aayaa wahii qur'aana irraa qara'anii sammuu keessa garaa keessa gadi qabatan. Ani garaa kiyya keessa waa gadi siif qabadhee jira, mee yoo waan an qabadhe san beeyte naaf himii jedhan. Hin shakkan Rasuul si namichi kun dajjaalima san ta'uu shakkan bar ufi daa'imaan. Yeroo kana namichi mataa lafa laalee ol jedhee, faqaala: huwa dukh, wanni ati baantu kun dukhiidha, wanni ati garaa keessa qabattee na laaluuf jette kun dukhii gadi qabatte garaa keessatti jedhan. Garuu inni ka baane maanni dukhaan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam addukhaan waan jedhu waa'ee aaraa kan akhiru zamaaniin bu'u irraa suuraa dukhaan irraa Qomaa waa gadi qabataniitiin hin taa'ani. Namichi addukhaan jechuu dadhabee shayxaanni haguma hatte sama irraa hatte itti dhayxee itti fiddee addukkuu tana qofa dhageetti shayxaanni hunda hin dhageenye jechuudha. Shayxaanni yeroo qur'aanni bu'u yeroo wanni adda addaa samaa keessaa wanni haarofni dhufu ol bahaniitiin hin dhageeffatanii gadduudan jechuudha. Kana shayxaanni adaa yeroo samaa irraa gahan osoo hunda hin dhagahin gadduudan tama dhagahan san addukkuma san qofa itti himan. Dukki waan jedhamu gadi qabate garaa keessa jedhani. Waqaala Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbi maal jedhan? Iqsaa falan ta'adu qadrak. Badi asii bakka kee Rabbi sin dabarsini jedhanii bakka kee eessaa dabartaa miti haguma gaheen kee bakka kee bira hin tartu jedhanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattaab leenci sahabtichaa ergamaa Rabbi inni aarse arginaan da'anii yaa Rasuulallah adribu cunuqa morma isaa irraa muraa na dhiisi yaa ergamaa Rabbi jedheen sallallahu alaihi wasallam. Rifatee jedhu Umar bin Khattaab isaan bira jira. Yeroo kana Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhaniin yoo inni dajjaal hin tahe dhiisi yaa Umar jedhaniin yoo inni dajjaal hin tahe ati hin ajjeeftu ajjeechaa isaa Rabbiin siif hin murteessine ka ajjeesu eenyuun nama biraati jedhaniin jechuudha yoo namichi kun dajjaal hin ta'e yoo ammoo ka inni dajjaaliin hin tahin taate falaa khayra fi qatlihi waan ajjeefnuuf hin qabnu nu dhiisii jedhanii rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam okay jedhanii inuma dhiisan jechuudha rasuulillee sallallahu alaihi wasallam ima dhiisan amma eega inni ol guddatee gaafa san biraa deemanii eega inni ol guddatee ibnu sayyaad kun guddatee dargaggeessa tahee jedhe oduun kun heddummaannaan gaafa tokkollee rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhaqanii namicha kana maalummaa isaa adda baafachuudhaaf dhaqanii bira mukatti dhokataa muka dhokataa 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 inni hin ciisaa garaan gaggargalee ciisaa biruma dhaqanii maal haasahaa maal wanni namni irraa haasahu kun jechuudhaaf adda baafachuudhaaf dhaqan ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo dhaqanii osoo isaa muka nakliititti eeggataa eeggataa luka ofii suuta gadi qabataa deemaa bira gahaa osoo isaan jiran haati mucaa kanaa argitee fagorraa argitee haati isaa yahudaadha yaa saafii jettee yaa saafii jettee itti iyyite inni maqaan isaa saafiidha haazaa muhammad waraak muhammad dhufee jira si soqaa jira si duubaan jira rasuulli maal dhagahan isaa waa gungumu dhagahan Gungumiinsa isaa dhageennaan mee namichi kun tarii dajjaal ta'uu danda'a. Sifa isaatu irra jira bar. Mee dhaqeetiniin bira gahee wanni kun akka ifa namaaf ta'u adda baafadhaa jedhan barbaadan. Haati isaa rasuula suuta deemanii namicha kana bira gahuu barbaadan arginaan yaa saafii jettee itti iyyite. Yaa saafii dafii ka'i Muhammad dhufee jira si bira jira jedhe. Yeroo kana oluma uttaalee tunaan fiige fiigicha itti tuqe rasuula arginaan biraa tare. Booda amma rasuulillee sallallahu alaihi wasallam osuma namicha kana osuma shakkan Umar bin Khattaab faa bira taa'ee rasuuluma bira taa'ee maal jedhe ahlifu billah aqsim billahi innahu huwa dajjaal inni dajjaal rasuulillee irratti hin morman ima callisan yaani wanni godhatee jira jechuudha. Namichi kun eega du'ee jedhe eega rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam du'ee jedhellee ni jira. Islaamummaallee gubbaan qabatee jira. Abdullaahi ibn Umar gaafa tokko deemaa jira karaa keessa deemaa jira. Osuma inni deemaa jiru Abdullaahi ibn Umar kun bilookii ni beektanii karaa qal'aa kana jechuudha. Karaa qal'aa kana keessatti isaa ol deemaa jiru Abdullaahi ibn Umar sahabaadha. Isaa gad deemaa jiru walitti dhufan. Akkana laalee Abdullaahi ibn Umar maal jedheen jechuudha. Maal taatee ijji tee maal taatee raxaa qabdii miti jedheen ijji isaa akkuma ta masiihu dajjaal haqamtee jirti jechuudha. Biduu qabdi foontu irratti bahe. Subhaanallah. Maal taate ijji tee jennaan mataa fa'alat aynuka maa araa. Ijji tee maal taatee jirti biduu sirratti argaa abboo maal taate ijji tee jedhee rifate Abdullah ibn Umar kun. Maal jedhe namichi? Qaala laa adri hin beeku abboo usnarra hin jiru kun namni yoo aaree jedhe yoo dubbii cufuu yoo barbaade bade saboo hin jedhu akkas. Ana laa adri jedheen hin beeku ija tiyya maaltu si ga'e jedheen caliseef. Namicha kana jedhaani bar. Achuma Abdullah ibn Umar laa tadri wahiya fi ra'sik ija tee ta mataa kee keessa jirtu hin beekne rakkoo maalirra akka akkana si taate maa kijibdaa jedheen. Yeroo kana maal jedhaan Abdullah ibn Umar namichi kun maal jedhaan inshaa Allahu khalaqahaa fi asaaka haadhihi yoo qama kee keessattu iyyuu rabbiin uume maaltu si gahere ija tiyya tana yoo osoo qara garaa kee keessatti uume jedhaan dubbii harkaa cufaa jedha namichi kun yeroo kana Fanakara ka ashaddi nakhiiri himaarin. Akka iyyiinsa harree uttaalinsa harree tokko caalaa asii ol uttaale namichi kun. Cinqamee jira. Ibnu Sayyaadi kanaa bar. Cinqaa qaama hundaan ol asii ol uttaale. Yeroo asii ol uttaalee jedhu Umar bin Khattaab ulee harkaa qaba. Dhahuu barbaade itti kenne ulee kana namicha kanatti. Fantafakh guutee hattaa mala ashukka. Asii qaamni isaa kun ol bararee ol bararee ol bararee danfee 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 bilookii tana ima guutee yoomichi. Abdullaa ibn Umar sahaabaa waliin deeme. Abdullaa ibn Umar tama dhahe lafa jala dabarse namichi. Yeroo inni achi xiqqoo hafuurri irraa gale namichi illee tare Abdullaa ibn Umar maal dalagee hin beeku jedhe. Garuu namni ati uleen illee isa dhooytee jirta hin gaggabsee bara. Uttaalinsa isaa sanirraa Abdullaa ibn Umar sahaabtichi ni marifatee gaggabe. Amma yeroo fiigee Hafsaa bira dhaqe. Hafsaan tun obboleetti Abdullaa ibn Umar kana. Ammoo eenyutti heerumte? Rasuula Rabbiititti heerumte. Rasuulli du'anii jiran sallallahu alaihi wasallam. Bira dhaqee yaa Hafsaa bara akkanatti Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam bira dhaqee namticha Masiixu wanni Ibnu Sayyaadii kana bira dhaqee karatti osoo wal argaa jirru ijji maal si taati jennaan hin beeku ani naan jedhe ija tee ta mataa keessa jirtu hin beekne sila abboo akkami jennaan yoo barbaade rabbi kokkee tee keessatti uumuu danda'a maal na gaafattu aboo sunarraa naan jedheenna anillee aaree waa jedheen yeroo kana akka harreetitti ol uttaalee qaama dachi kana hunda guute hin anillee hin dhaye natti fakkaate garuu namni hin dhaye naan jedha an uf wallaaleeyyuu na gaggabse bara akkana jedhe Hafsatti hime yeroo kana Hafsaan maal taate yaa Umar yaa Abdullah ibn Umar maal taate yaa obboleessa kiyya maaliif tuuyxa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hin dhageenye dajjaal ka dhaabatu hafuura inni baafatu irraayyee dallansuu inni dallanu irraa dajjaal addunyaa tanatti bahaa jedhanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam jettee itti himte. Maal jetteen inna awwala maa yab'athuhu ala annaasi ghadbatan yaghdibuhu dallansuu isaa irraa as ol taalitiin hin baha jetteen jechuudha. Ibnu Sayyaad kun hagana sahaabaa godhe. Sahaabaan Abdullah ibn Abu Zarri fa'a maal jedhee maal jedhee kakata. Yeroo 10 Rabbiin kakadhee Ibnu Sayyaadiin kun dajjaali jedhee yeroo 10 Rabbiin kakachutu naaf caala yeroo takkatti inni dajjaalii miti jedhee kakachuu irraa jedha. Abdullah ibn Umar faati, Umar bin Khattaab faati, Abu Zarri faati innummaanu dajjaalii jedhama. Sahaabaan gurguddan jechuudha. Yeroo kana gaafa takkas hin deemanii eeguma inni islaamaa qabate karaa deemaa jiran Makkaa deemaa jiran Madiina irraa Makkaa deemaa jiran. Sa'iid Abu Sa'iid al-Khudrii namni jedhamu sahaabaa hadiisa odeessuun beekamu osuma deeman bakka takkatti boqonnaa fudhachuudhaaf taa'an. Boqonnaa fudhachuudhaaf yeroo gadi taa'anii lafa sana gadi taa'anii jedhan maaltu maal taha? Lafti hundinuu namni hundinuu bakka ofii qaqqabatee osuma Abu Sa'iid al-Khudriin kun ciisu biruma dhufee meeshaa ofii mataa afoo gadi kaa'e. Abu Sa'iid kun Khudriin kun ammoo qara asin dura dhagahee jira namni dajjaal isaan jedhaa dhagahee jira. Rifatee amma maal jedhaan meeshaa kee deemtee gaaddisa san jala hin keettu lafti hin owwitii jedhaan. Inni maal barbaade? Innummaan bira haa ka'u barbaade. Haganumatti osuma inni akkana taasisu re'ee wahii arge Ibnu Sayyaad kun. Fiigee dhaqee re'ee tana elmee aanan owwaa kana fidee Abu Sa'iid al-Khudritti fidee ishrab jedheen tafaddal jedheen dhugi yaa abbuu Abu Sa'iid al-Khudri kun re'ee kanaa jedheen. Abu Sa'iid al-Khudriin aljawwa haara qilleensi ni owwa Aanan illee owwaadha ani dhuguu hin barbaadu jedhen. Maal jechuu barbaade inni? Aananuma kana diduu barbaade ugurimaan isumarraa qulqullaa'uu barbaade rifate qaamni isaa hunduu of wallaale. Ani aanan kanallee hin dhugu aanan owwaadha qilleensi illee owwaadha jedheen garuu inni dhuguu barbaade. Harka dajjaalirra yoo wanni kun ka dajjaal hin ta'u taate yaani sahaabaan harka dajjaalirraa dhugde fitnaa isa seenuu hin beeku Abu Sa'iid al-Khudriin. Rasuulli jiraatanii waayyuu wayii ittiin bu'u akka isan tahin. Yeroo kana Ibnu Sayyaadiin kun akkana laalee Abu Sa'iid al-Khudrii kana maal jedhan? Yaa Abu Sa'iid al-Khudrii jedheen. Ani haada wahii fuudhee mukatti uf hidhee uffannisuuf na godhaa jedheen. Maal taate abboomaa akkana jetta waan akkanaa hin jedhin jennaan. Jechuma ilma namaa kanaa dadhabee Namni dajjaal naan jedha mataan na dhukkubee jira haadumaan uffannisuu barbaadaayyuu jedheen. Akkasii miti osumaan jedhuun Yaa Abu Dajjaal, maa akhfaa alaykum hadiisu nabiyyikum, oduun hadiisa rasuula keessanii homa takka iyyuu wanni isinirraa dhokate hin jiru, hadiisa hundaa beeytanii miti jedhen. Ee hin beeynaa jedhen Abu Sa'iid al-Khudriin kun. Maarree eega beeytan rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Dajjaal hin dhaluullee hin dhalchuullee maseena jedhe moo hin jenne jedheen. Ee maseena inni jedheen. Maarree kun ani ijoollee lama qaba akka an dajjaal hin ta'e namni hundinuu ni beeka maaliif dajjaal naan jettan. Okay jedhee Abu Sa'iid al-Khudri nama dhageeffate. Ammas yaa Aba Sa'iid al-Khudri Dajjaal Makkaa fi Madiinaan isarratti haraama hin jenne Rasuulli Rabbii jedheen. Mhm jedheen Abu Sa'iid al-Khudri ammallee ee sirri dhugaa jette jedheen. Kunoo ani ijoollee lama qaba. Kunoo ani kan Rasuulli Makkaa fi Madiinaa hin seenu jedhe ani Ibnu Sayyaad Madiina irraa deemee Makkaa seenaa hin jiru akkamitti Dajjaaliin ta'uu danda'a jedhan. Uhuu jedhee hamma Abu Sa'iid al-Khudri fatashaffaqtu alayhi isarratti garaan isaa laafuu barbaade. Yaani waan inni jedhu kanarraa uffannisuu barbaade jedhuu fi wanni inni rasuulli jedhu kunillee dhugaa miti dhugaadha. Garuu inni hin dhalchaalle Madiinaallee seene ka jedhu kana itti fakkeessinaan hamma garaan kiyya isatti na laafe takka gahee jedha. Yeroo kana maal jedhan garuu yaa Abaa Sa'iid al-Khudrii jedheen ani bakka dajjaal jirullee hin beeka eessa akka inni jirullee hin beeka maalirra akka inni hadha jirullee hin beeka jedheen yeroo kana Abu Sa'iid al-Khudriin qaraa sodaachaa jiraame tabban laka saa'ira al-yawm yaa salphata badi guyyaan guutuun sitti hin tolini jedhee meeshaa ofii akkuma qabate ol kaa'ate akkuma dajjaal masanii jedhee meeshaa ofii kaa'atee biraa ka'ee tare. Ibnu Sayyaad kana. Ulama sahaabaan hedduun inni matammaan isaatu dajjaali jedhan. Booddeen isaa dhumni isaa dajjaal Ibnu Sayyaad kuni lola kana keessatti jedhe Abu Sa'iid al-Khudriin famaa wajadnaahu bayna al-ahyaa'i wala al-amwaat deemeetiniin osuma lola kana lollee jihaada dhaqanii jihaada kana keessatti yeroo lolan booddee namicha Abu Sa'iid al-Khudriin kun Abu Sayyaadiin kun Ibnu Sayyaad kun lola ofii lolanii lola kana keessatti yeroo lolli addaan gale nama jiraallee hin lakkaa'atanii nama du'aallee hin lakkaa'atan jechuudha. Ibnu Sayyaadi kana soqan nama jiraa keessallee hin soqan hin jiru takka. Bakka reeffaallee dhaqanii hin soqan hin dhaban. Warra kaawwan bira kaafiroota birallee hin jiru. Booddeen isaa dachii buutee samii buutee achuma dhabame. Irra guddaan ulamaa'ii inni hin jiru irratti Ibnu Sayyaad dajjaaluma dajaajiloota warra zamanaa keessaa malee dajjaali guddichaa miti jedhanii irra walii galanii jechuudha.